Namni ambitious ta'e, namni dhugummaan bika guddoo takka gahuudhaaf lafaa ka'u, yeroo hedduu yeroo hedduu bakka san numa gaha. Fedhinnaan eenyummaa tantee tanarraan tanaa jibbuudha. Namni guddachuu jibbu ni jira. Namni beekumsa guddaa jibbu ni jira. Nan gaafatin haasa'an. Ati hagam takka waan barbaadde san irratti wareegama kafalutti jirta. Osoo hin kafalin siif hin kafalamu. Osoo hin kennin hin fudhattu. Ilmi namaa waan fi dhugumaan fedhinnaa keessaa qabutti karaa deemee waan san milkeessuun hin dhabu. Karaan ittiin cufamu. Yoo asiin cufaa taate asiin deema. Yoo asiin cufaa taate achiin deema. Milkiin ta gonfatanii malee ta namaa hiranii miti. Suad Mukhtar Official. Ashama, ashama, akkami jirtan? Akkami yeroo tana geessan? Ana biraa Rabbiif galanni haa ga'u, alhamdulillah, nagaan qaba. Fedhinnaa jechuun yookaan immoo namni tokko ambitious ta'uun isaa yookaan hawwii qabaatuun hagam takka akka nama milkeessitu ni beektaa? Maaliif seete, irra hedduun namaa hawwii dhabatti, ambitious ta'uu dhabatti, yoonii fi waan xiqqoo takka qabaate waan guddoo hawwuu dhabatti if duubatti hafe. Beeki, hawwii qabaatuu fi waan takka bakka biraa hawwuu fi amanuu dhabuu waan waani. Irra hedduun namaa osoonii fi waan godhuudhaa deemu sani itti hawwii hin qabaanne, fedhinnaa hin qabaanne, xiqqashoo yaalee dhiisa. Namni ambitious ta'e, namni dhugummaan bika guddoo takka gahuudhaaf lafaa ka'u, yeroo hedduu yeroo hedduu bakka san numa gaha. Namni immoo dirqitti ka'i dalagi warri je'eenii, deemi je'eenii, yookaan waa illan kiyya na dhiisanii kutan je'ee yaadee, yookaan immoo waan adda addaa yaade, na amani, osoo ni fi yaalaa oolellee bakka guddoo gahuu hin danda'u. Maaliif jennaan, isa keessaa fedhinnaan guddoon dhuftee hin jirtu. Irra hedduun namaa, irra hedduun keenya jechuu dandeenya. Gaafa dura jechuun gaafa ijoollummaa teenya irraa jalqabee haga if barree bakka guddoo gahuu geenyutti fedhinnaa teenya tana guddisaadhaa kunuunsaadhaa hin dhufne. Mee ilaali, ijoolleen xixiqqoo waa feetu, hogguu isaan waa fedhan, waan fedhan san akka isaan itti milkeessuudhaaf jecha hallaali. Maaliif jennaan, wanni hundinuu fedhinna irra irraati. Fedhinnaa waa baruudha, fedhinnaa guddachuudha, fedhinnaa eenyummaa tantee tanarraan tanaa jibbuudha. Irra hedduun keenya fedhinnaa hin qabnu immoo namni miiliyoonara ta'uu hin barbaanne ni jira. Namni guddachuu jibbu ni jira. Namni beekumsa guddaa jibbu ni jira. Nan gaafatin haasa'an. Ati hagam takka waan barbaadde san irratti wareegama kafalutti jirta. Dhugumaan waan barbaadde san harkachuu barbaadda? Dura dursa wanni ati if gaafachuu qabdu maal akka ta'e ni beektaa? Ani fedhinnaan tiyya hagam takka guddoodha. Bara baluu maan aan goone, bara ani warri keenya maan aan goone, barii maan jettee namoota adda addaatitti quba laatuun yeroo sanitti maybe miira kan kee kasit dhagahamu san siif tasgabbeessa ta'a. Ammoo dhugaan tantee gaafa achi deemte, gaafa umriin tantee achi deemte, gaafa guddinni sitti as dhufe, gaafa humni tante humniti tantee tantee ta'uu didde. Gaafas warri dhugaan fedhinnaa guddoo qabuu fi warri fedhinnaa hin qabne gaafas gargar ba'a. Mana barnootatti warri dhugumaan ee fiduu barbaadu bari wareegamaati kafaluudhaaf hin feene fe'e kafalaa jiranii bar. Warri jiru addunyaa tanarratti ani bakka guddoon gahuu qaba je'ee wareegama kafale kafalu jira. Already kafalanii kafalameef. Jechuun fedhinnaa tan teessantu si kafala. Osoo hin kafalin siif hin kafalamu. Osoo hin kennin hin fudhattu. Namoonni hedduun bakka teenyutti waa hedduu hawwina. Eessuma kiyyarraa, adeera kiyyarraa, biyya tiyyarraa, warra keenyarraa, field baranneerraa yookaan business harkaa qabnurraa milkaa'uu barbaanna. Businessni ati harkaa qabdu sun business kan keeti. Fieldiin ati harkaa qabdu sun field tan teeti. Siitu duubee bukeessee biddeena kan kee godhata. Kana maaltu godha yoo jettan taate, yeroo hedduu waan abdii nama murachiisaatu jira jiru addunyaa tanarra. Namni ati waliin daleedu jiru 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 abdiis murachiisa. Maaliif? Akka ati barbaadde sanii fi bifa ati barbaaddetti si wajjin hin dalagu. Namni ati gamtaadha waliin gajjaara jettee waliin dhufte, namni sun nama waa'ee gamtaatu beekuu miti. Intalti ati waliin hin bultii jaara jettee dhufte sun intaluma waa'ee bultiitu beektuu miti yookaan gurbaan. Okay? So, maali wanni murteessa? Wanni guddoon si keessaa barbaachisa. Alaa osoo hin ta'in, isaanirraa osoo hin ta'in, alaa bakka sanirraa osoo hin ta'in, si keessa. Maali yoo hojjetu taate, fedhinnaa jabduu, fedhinnaa du'arra jabduudha. Fedhinnaa waan san milkeessuudhaa qabdu, fedhinnaa bakka san dabruudhaa qabdu, fedhinnaa anis fiixa sannin gahaa jettee qabdu. Santu gaafa ati waa dhabdee fi gaafa ati waa wallaaltee fi gaafa namni hundinuu sitti duuda garagale santu si baasa. Fedhinnaa tantee godhi. Waan biraatii miti. Maaliif seete, ilmi namaa waan fi dhugumaan fedhinnaa keessaa qabutti karaa deemee waan san milkeessuun hin dhabu. Karaan ittiin cufamu. Yoo asiin cufaa taate asiin deema. Yoo asiin cufaa taate achiin deema. Ijoolleen xixiqqoon fedhinnaa jabduu waan qabduuf, mee ilaala, yoo fedhinnaa baruu barbaadan ijoollee xixiqqoo irraa bara. Ijoolleen xixiqqoon fedhinnaan isaanii waan jabaa ta'eef waan barbaadan san nurraa fudhatan. Fedhan booyanii, fedhan iyyanii, fedhan kufanii. Kana fedhinnaa jechuun. Ati hagam takka waan barbaadde san, milkii barbaadde san, miiliyoonera ta'uu barbaadde san, yookaan barnootaan fiixa bahuu barbaadde san, hagam takka wareegamitti kafalutti jirta? Hagam takka, hagam wareegamaatti kafaltu maaltu murteessa? Fedhinnaa tan ta'eeti. Soo fedhinnaa tan ta'e, osoo ati fedhinnaa hin qabaanne, akka namni si hawwu, akka namni si fedhu, bakka ati hin fedhin san, bakka ati ifiin hin hawwin san, bakka ati ifiif wareegamatti hin kafalin san, na amani, jiru addunyaa tana irratti namni tokkollee wareegama si hin kafalu. Namni tokkollee siif hin fedhu. Siitu ifiif fedhee fedhinnaa san tantee san kenniteetiti waan baratuu barbaadu san fudhatta. Waan harkachuu barbaadu san fudhatta. Gonfatta. Milkiin ta gonfatanii malee ta namaa hiranii miti. Maaliin gonfatta? Fedhinnaa? Fedhinnaa abdii kutuu dhabu. Fedhinnaa waan san milkeessuudhaaf galgala ganama cehuudha. Fedhinnaa osoonii fi addunyaan tun guutuun si balaaleffatte waan san barbaada itti fufuudha. Fedhinnaa ulaa si cufamte tana hundaa'u obsaan dhodhooyitee ulaa san bansiisuudha. Fedhinnaa ati har'aan tane yoonii fi milkeessuu baadhellee boruun milkeessa jettee abdii kutuu dhabuudha. Yoonii fi san ka qabaatu taate ulaan takka illee sitti hin cufamtu. Yoo sitti cufamte illee ati fedhinnaa tanteetiin banta. Fedhinnaan tantee cimaa taanan, fedhinnaan tantee cimtuu taanan, obboleettiitii, obboleessa kiyya. Na amana, yeroodha isinirraa fudhata malee amattan duraadhaa hin mul'attan. Gaafa dura jalqabdan fedhinnaan tantee eenyuutu fedhinnaa irra qabaa hin beeku barsiisan. Gaafa hin beekanii beektanii gaafa seemisteerri dhufe dhume. Gaafa wuxxeetiin hunda keenyaa dhufte, gaafas eenyu namni fedhinnaa jabaa qabu, eenyu namni hin qabne, wuxxeetitu haasawa. Resultiin tantee, bu'aan tantee ni haasuuti baay'ee, bu'aan hin kijibdu. Ana mata 18 fi 19 dura bakkan ture anaa beeka. Garuu fedhinnaan tiyya wallaala kiyyaa fi dhaba kiyyaa fi nama na gargaaru dhabuu kiyyaa fi bakka inni irraa jalqabe, eenyummaa tiyyaa fi adeemsa kiyyaa fi heegaree tiyya akka murteessine fedhinnaan keessa jirtuutu naa murteesse. Rabbiif galanni haa ga'u. Haga tokko deemee as ga'eetiin jira. Ammallee abdiin kutadhu. Ammallee hin dhaabu. Ittiin fufa. Fedhinnaan tantee yoo jabduu taate, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, na amani. Addunyaa guutuudhaan ati maal goota? Isin sirrii miti, you are wrong, I am right jettaan. You prove them wrong. Warra hin dandeenye saniif yoo fedhinnaan tantee jabduu taate milkeessiteeti you prove them wrong. Warra kaleessa walaa si cufate san bar duraanuun hin beekaa akka inni bakka san ga'u haa jechisiisu fedhinnaa ta'eeti. Warra kaleessa sitti koflu san hogguunii fi bakka isaan itti sin tilmaamamin isaan itti sin tilmaamin geessisan, you prove them wrong. Waan hin gahaaniin godhe jettee yaadde san isaanii miti, wareegamaati kafaltu kan murteessu fedhinnaa tanteeti. Soo fedhinnaa tantee check godhi. Fedhinnaa ta'etu of duuba si hambisa, fedhinnaa ta'etu of dura si oofa waan ta'eef fedhinnaa tantee irratti xiyyeeffadhu, ni milkooyta, ni geessa. Fedhinnaa tantee immoo check godhi. Guundaa nama check hin godhin, addunyaa check hin godhin, fedhinnaa tantee check godhi. Fedhinnaan tiyya maal fakkaatti, hagamii wareegama kafalu jira waan san harkachuu fi waan jiru irratti ifii wajjin haasa'i, ifii wajjin if dura deemi. Fedhinnaan tantee jabduu haa taatu, haa cimtu. Naamani, bakka guddootiin si harkaa fiixa milkii irratti wal agarra.